dhibeen isii gisee san akkas irra baate dammoo ijoollee nagana nama keessa bahuun jechuun qaama namaati nama kana osoo laaltanii hamma dhabdaniin du'aa'iin bira dhaabattanii hamma qabaattanii mallaqaan bakkuma isin jirtu qarqaartanii osoo jettanii malee namni tokko isin irraa waa jettanii waa dubbachuu takkaamee isin dura nama akkamiiti amma nama akkamiiti jedha laalaa malee wallaahi nama tuftoo isin tuftoo biraa kaate hin geennetu isii tana faaya jechuudha isii tana dhoksa. Finna siiti fixatte taan fayyaa siiti fixatte malee wanti nama siin akkanaa nama gahee dhulloomee miti namooki umuriin isii daa'imaati nama yoo gahee wanti hin daa'imaadha nama yooki gahee gaamaree hagana gahee miti nama yookaan ilmoo takka lama dhaleetu gisee takka ilmoo nagana keessaa bahee fayyaa sii kan waliin namni jechuun nama dhaqaama namaati namaadha. Dhala siiti tokkana sii bifa sii godhe malee dulloomtee miti bar dhibee siiti bar kana kana. Mucayyoo daa'imaa bar isiin nama yoo kitaaba rabsitu sanii gadiitii bar. Huqqinna isiiti malee abboo daa'imummaa qabdi yaaqee huqqinna isiiti tokkana fakkeessetiin hin arrabsan malee jazaa rabbiin haa kafaluuf. Jazaa rabbiin haa kafaluuf jedha nama isiin waa jedhu obboleettii kee dhugaa keeti beektaa kaba kalleen hin qabne fakkaatan dhageessu. Ijoollee tana guddifachuu hin yaaddi. Waa hedduu yaaddi. Waan agattii tana guddistuun guyyaa takka soobee looftee ijoollee tana hin yaaddi. Waa hedduutu yaadatti dhagahamee. Alhamdulillah jedheetti nama waa siin jedhe salaamu alaykum. Ani akka namaallee haasa'e hin beeku asirratti illee bahee waa haasa'e hin beeku haala siin akka qabe na fakkaata garaan na dadhabeetuma seenee beeki liibii kana seenuun baay'isu ati irraan kaayatiin inshaallah. Kana dhugaa rabbii bira dhaabadhaani qarqaaraani ati irraan kaayatiin si inshaallah jedha barka waa siin jedhe rabbiillee jaza akka keetii kana kennuuf hin mara inshaallah. Kakaawwan sappoortii gochuu isii sappoortii godhaa dhugaa rabbii ajira argattani ka ilmaan qabdan ka ilmoo qabdan ilmoo teessan sallaala. Ka ilmaan hin arganne barnoollee akka argachuu dandeenyedha isii tanaayyuu sappoortii godhaa wallaahi isii tanaayyuu bira dhaabachuu qabdan haasoo jechuun ni qabdu. Wallaahi ilmaa si ogarra qaraa warra keenya sun addunyaan addaan nu faca'a badabba. Oromoon gara marattoo inni wantuuf kanuma fi waliyyaa afurii shanii ishuu dhiisa gisee takka nama keessaa bahuuni. Ilmoon shan afurii nama keessaa bahuun isii takkaatti waliinuu yoo hiyyoomatte bikkam taatan yoo dhibamtan bikkam taata ilmoo haganaa maal akka nyaatu jedhaa yaadame maal akka dhugeedanuma jedha guyyaa haganaa biyya ormaa keessatti biyyi isin keertu biyyan taane keessa jirti waa hubattani haasa'uun dura waa hubadha sammuu keessan keessatti waa hubadha nu baasti moo nuun baasti yoo laallu mara isin waan haasa'aa yoo dubbattu wallaahi biraa bayaanii beebeedii isin yoo laalaa jiraadhu sii galee obbolee yaantii isinii galee. Biraa yaa abbaa jechuun nama taankii yaa ima wannaa kana seenuu hin beeku beektanii yeroo baay'een seenu yaani garuu yoo beediyo isii ilaalee isii waan aaraa dubbattu kana baay'ee tokko boo'ichaan biraa baana osuma ittiin dubbannetti jechuu ilaalee garuu mootuu naman cal'isiisu naman obsiisu jechuudha aara tokko jecha tokko dhagaan garuu isiin homaa irraa balleessuu hin danda'an isinii gale kumaati jette homaa gochuu hin danda'an. Assalaamu alaykum. Jazaa rabbiin kafaluu. Sagalee kiyya dhageessisaa. Nama isin waajjira. Akkami naga jirtanii akkami haadha shanee naga jirtaa fayyaa kan keeti. Jira alhamdulillah galata rabbi. Maasha Allah baga jiraatte. Awwa. Sama kan isin dadhabaadha na fakkaatu. Mee jara na mee koo waa takka gaafachuu hosseene mee sagalee. Miitii qabadhaameen ni naasofatanii Faaxuma. Haadha shanee. Na warri naan jedhan kan deebi'anii nan dubbisan yammuu namaa geemii waliin qabatan. Ila obboleettiitii dhageetta namni beektee geemii kanarra namni naa qaba eebalu naa qaba eebalu giiftaroota isan naa qaba yoo jette
namni si qabu jiru namu si gale ufuma ufiti qabate guyyan nama godate nama iftara tu na qabata yo jette wallahi namni si qaballe jedelle hin iyado ana kanat ani gaming kan ke amma qabame amma tabattan se ge namni martinu ko mata batu bichar ga garu ebe kuno fumo bi ti qabata ni tabatara ni dia shanafa ga fa ride mi saddeti akasi ti bella ma ti kanne ti tasni be be kusalle si ko na nan jede ture mubaraki garu we galati ti bilbilele Baka Devi nanti misalnya namun nama Olim kawasan ini kawasan ini nama Limbo nama Gifti Jawa atas nak ini nasab season ni, orang nama Bebu kau lama dulu tu nama orang bang mana kiri ada nama TikTok ini nama media sih mesti wanak kasih Bebu ni beri. Ila ati amma kaya ada kiri ati jeca, kaya ada kiri ati si nama sokat dulu tu man, nama sok Iwan TV, ati nama sokat duti, gamei kanak abad, nu kasih gale si babal ise duit si gore video si wajan, nama head duti si wajata, namun si wajan nih injuru. Malih ati nama ilman kanak gutu horataru iwan TV nama rakok kes injuru iwan TV, namun wallahi namun mantuk kot video duit si gore nih si wajatan, orang mau gutu si berat abad. Hatta angka giftar alle kafsan duve si berat abad ter abad, in abadan. Atum mang kabar dati o chat difte sigale namne sin kabo kana na fakkata ana kaya de kiya di me worum mana zala jirtu kum me mal jetta ya da kana ra please wan kana ra jajjabe sa male oluma sen tani hina zaina isin illa ka gemi kana kabatte tabattu kuno namu ko mo fi itigale ta guya kana kaba gize kana na ra na fina jere ma tabata jere si atur go kabatte na me katta bate am kam arga jiru no me katta bate me ufo wi di kabata ni bar wori giftara alle gab san dufe tu man sibir da bate o sibir da batan sibir ha da batan insyaallah kana fu gemi kana tiyadi kabaddo wallahi ummataki kana rajjajabe sani male akan mane osen tani hasawuni faida en kabuna fakkade mi cayon dun namai jalafu namasi gale ol baase wa dubatu mitin salfatti kana rajjajabe sak gemi kana namasu atte namo dinna batto wallahi Insyaallah, dah lepas itu. Rabbi siapa insyaallah Allah. Insyaallah Rabbi siapa fisu me mubarak sih cantik dia beriti dua beriti tapi cakap nak abad dua le enam nuf male enam ni nama ya dah rugi si amma itu tunjuk ufin si hujanna. Aka si ati ya di ni umami ti si Rabbi faya si hakinu ya dah murad akhir Rabbi si fagutu ilmu ti le ilmu Rabbi umur itu tu si fatah jisu Rabbi si fagut disu. Ijji anama si nargini Rabbi wallahi inshallah dan detik abu ilmu tanti Rabbi sifa guddisu si le faya Jecha nama jalan demin wallahi Jecha nama umana mangkudu si gala Rabbi jolle tetirra gayona si gay faya si kenne shakari male Ya din ya tamshir Inshallah Ya din ya tamshir kana fuma miti gara ge masaliti debi ge masan tabaddu ti jeddi nama heddu sibra da bata ru garabbe nama heddu sibra da bata ko fette bakkana ma fin latini nama to tafsil nama to ko fette mata fi du kursin ru garabbe nama heddu sijala ta ro ma hunda sijala ta il mot e tanam sijala tan su hin jala tan ru garabbe namni si walla le sinjiru sagate asirati wani nama hin benne urge gal turge goran no gal dama me wisu kana nan jani jani kana nan jani goran ke nan ni madai rabbi kana nan jani jette fin cinkin am shiru wallahi to ko fette fin cinkin nama bakkal ela bakkal latin asta idira ada sane dageta ati ndaga ndaga sabaka ang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. No calle ejercicio. Nagama. Afshir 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 atina makka kana gele dem telani almo sana bloki godi male iddo keni tefi innani ni sinjira jolle ke morabbi guddi sebbo nama danji kana bafete ittin bor milka o rabbi si agodu adda nama de fundra nama rabatte borimmo jolle kan ke fundra nama ti si bafte nama jolle kan ke nama bon nama gargaru rabbi si ta za afshir afshir abinte Ni tarkisi yang nampak sangat fakat eh kanafu ati jecha nama ati fadzane baka hinkeni ni. Namni si galai wa nama anjeda wa ni nama himudan ni hinjiru biyalafa kararati wahed dun nama mudata. Namni garu yo gajere berada buru dan dawa hunda hinda berahun dikunu. Ati le si galai wa ni si duku bukunu. Wani daiman tante wajir rakate kun boru dabra boru bira dabrite argu teta harabbin akasi gale namati dukanese namati dukane suante ev jecha nama irra hinkatini bakka nama hinkabatini daiman tante guddifadu rabbin daiman tante botan si hagau oromon si jalati hamilen sin cabini namni wananjere jette wallahi mata kan ke ganin kabatin harabbi kan ke ti yo erkatte boru bakka gete sangeta rabbim bakka atiya de si gesu danda kanafu nama wa nanje de yakana nanje ni dai maniki yanje nanje te irrahin ka ati wa takka rabbin inshallah dai man tan te fayya ha kenu si ivi jar sa kan ke oromo ngoto ni dik si fatti mali fi odin ke si fatti nama ujolle kana gutu ujolle ha gana bakka takkat argate akana guddifate ujolle tan ni wajin haga nange se kana wallahi namni hinding sifata mali fi jabinna heddu qabdan jabdu atis jar si hanke tis jabada kanafu wa namni si kakata bukan ni fa an heddu arge video kanke wa nama si gale irra in ka tini namni wa nama anjeru isa yaqina wa nama anjera wala namni guyarra kanafu wa nge mi saniti itiyadi tuman nama to kicha barbadadu gemi san qabadu giddi ma dibi qabadu in zalfatini Romon si berada abati gitu di bigi amma gizi amma kuno di bani gitu mana ufi di kabatara ini minama kami yu amma dia kan ada kabati kuno amma kabatan ini kuno amma gemi kan amala kate beita dura awal isa abdi kumem beita mire iya iya imbe kan imbe kan isa tu mcayo kan karkaru kamna gemi tapsi suni kamna nama ba ya nasir alole tini le marete Asli ni le Maria etin Devi si Devi san anjede ture bati meka duro bati baizawe bati jahamo akas shandura jechu akas itti asli danille haze asli anduranille isi china dabacha ture gargara ture nanjede du asli ni rabbin jeza khairi kabu jannatar firdos ina Devi sufi yero ba ina masagale naftaf ture ana filman kiya nam mumman anaf obolesa kiya dugana min anjede yadu biya kana kesa asli dajechu rabbi gaditti ummata oromo akka isarra koko be kanin nagar garano yero mba e dukusadu sana nama nawol intaye boha ture inni dugatti amalle ta urakko kiya himbe kasi gale hala nan kesa juruba e himbe ka ammo tu inni amalle yo sagale na ta enama kenya himbe itami tire wabran anjechu dandani wan akasi jede sodate amma rakat one video gafadde nammin irra argadu biya kana kesa ukan wan ki duga ki rakko ki nammi ku kamena ha sawisa himbe ka je chuda lan kesa jiru duku ki yelle na maqama ki yedu fe aka da ki ya fabba ki yati lale je chuda isanille ke sanille ha sa eni ture halli himmi janne fi bakka nama to ko mo cinkunille himbar banne beite duran wan ba ena cina dabate famalle sagale na ta jechun soda de beite akasi inille debi sefi ture abdi kumeti nasir anole wan inni jedembe ko ro sana ummata borana sanir rakacha jira isan cina dabata na jiran nan jede mubarakamu akuma isin argitan dufe video le ora be ture
namni baay'een illee si tapsiisna jedhanii haasaanii isaan waan namootii beekanuuf nama jabaa wayi ilaalle tartiiba itti sii goonaa naan jedhan. Yaani waan geemii kana isinuma waliin uffataa jechuuf an irra baha malee nama waliin taphatanullee hin beeku. Uma takka wanni nan beeku hin jiru. Nama malee ani nama hin beeku. Amma yooniin taphadha jedhe nama naa waliin taphatuyyuu hin beeku jechuudha. Niin sodaa. Dha hammallee beeyitee namni nama jala deemee waan arge namaan jedhaan hin aara nama aarurraa beeyitee obsa hin qabu. Inshaallah yoo rabbiin jedhee itti yaada malee an ofii kiyyaa ka'ee geemiin hin tabaddalee qaxaroo qabadhee amma ati namni laalle taa beeyitee namni waa baay'ee naan jedhaa jira. Ijoollee keetiin sadaqaa kadhattaa deemii Itoophiyaa galii biyyatti barandaatti kadhadhu atillee jaarsi keellee nama kadhattuudha. Ilmaan kee fakka kadhaadhaaf deesse nama naan jedhutu jira jechuudha beeyitee. Osoo namni gara isaatiin kaasee haasa'ee waa jedhe natti tola garuu ani hin beeku waan wallaa natti ulfaata. Ila haadha shanii dhageetta ilmaan kan kee ila dhagee bakka amma ilmaan kan keetii kadhatta siin jedhan kana ilmaan kan kee ati diqaalaa hin dhanne yookaan qumaan taa'u hin dhalle sii galee nikaa rabbiitiin ilmaan kan kee dhaltee rabbiituu sii kenna ilmaan kan kee argatte baga kadhatte yooma kadhatte iyyuu maaluma gochuu danda'a warroonni akkana haasaan kun sii galee. Warra ta'uufiitii dhaluu dadhabee yookaan kiniinii ol goggosse maratuu sii galee dhufee waa siin jedha kana irra hin kaatiin baga kadhatte ilmaan kan kee nikaa rabbiitiin heerumtee nikaa rabbiitiin kadhatte. Arrabsuu silkiin kiyya muuti illee bulookii illee gochuu dide kadhaa kee kadhattuu kadhaadhaaf ol baataa maal goota laayivii rabbii galii kadhatu wallahi hin kasaan jedhu. Wallahi dhageeffadhu waan akkanaati bakka hin kenninaa dhibboo bakka hin kennini. Sammoo achi bal'adhu namni waa namaan jedhu hin jira. Namni waa namaan jedhu baga kadhattee yume Oromoo kadhatte maa hayi qumaan taa'u hin dhalte baga kadhattee yu baguma kadhatte baga kadhatte yookaan saantiba takka siin kenninetu hadha kadhattu jedhe siin jedha bar ta'uufiiti nama dhaluu dadhabee ilmuma sanuu argatu dadhabeetu dhufee si jala waa siin jedha hayi uummata akkanaa kan inni irra yuu hin kaatiin sammuu kan kee achi bal'adhu abbaan fedhe waan fedhe haa qaaqu. Ijoollee tanteetiyyoo Oromoo kan kee yoo kadhatte illee daran gabbayii kadhadhu Oromoo tantee kadhattee ijoollee tantee yoo guddifatte wannummaan abbaan fedhe koomantii waan fedhe haasa'ee si bilbileeyyuu haasa'e irra yoo hin kaatin hin dhagahin kana dhagahuun qabdu. Ilmaan kan kee kaayoon kan kee ilmaan kiyya akkamii guddifadhe gara fuulduraati ilmaan kana guddifadha jedhi yaadi malee waan akkanaa takka jalaa hin deemin waan akkanaa gaafa jala deemte sammuun kan keellee si cabaa deema hamileen kan keellee si cabaa deema hamilee kan kee ofin cabsin hamilee ofi godhi of jajjabeessi waan akkanaa kanniin jala hin deddeemin ummanni tultullaan hattuun tunniin namuma jala deemtee hom argite nama akka tabdi hayi warra ilmaan kan kee ati akkana guddifattee haganaan geettee kanatu si hinaafanii akkana siin jedhan. Osoo ilmaan tanteetuun uumattee fedha qabu warra akkanaa kunniin hayi ilmaanummaan tanteetuun akkamiin guddifattee haganaan geeyatte kanaa bar ani guyyaa hedduu si jala dhufee koomantii viidiyoo ati hedduu waraabde ilmaan kan kee wajjiin koomantii dubbisee ture wallaahi waa hedduu irra nama hedduu irra qabee barreesse warra kiniiniin osoo kiniinii nyaatan maatsaniin jaraa ol gala baxeeti warra dhaluu dadhabeetu waan namaan jedha nama jala deemee shamarran illee irran kaatiin kana. Amma bahee kasila beeyitee silkiin yemmuu illee bulookii illee hin godhu an argitan se'aa jira kuuwwan garuu arganii jirani beeyitee bakka wannummaan dhiira ta'ee dhalaa ta'e hin beeku wannummaan isaan naan hin jedhin hin jiru beeyitee ilmaan kana kadhatu. Haa jedhanu calluma. Irran kaayate siif waxin irran kaatii walla hidhiis. Dori ijoollee kan kee warra ilmoo kee kana hinaafuudha warra akkana ta'u. Laa ilaaha illallah wallaahi naafti danda'u hin jiru. Duwwicha ta'uu danda'a nama keenya. Oromoo karaa wal cabsuu beekti. Oromoo wal cabsuu beekti. Kanaafu rabbiin guddina keessaa gannu deebisaa haraam. Utu gaarii hojjennee gaarii dubbanne silaa eessaa feessa jirra. Oromoo wachabsuu beetti ila haadha siifan. Waan nama gaarii siin jedheetti kolfi bira darbi. Oromoo waluma cabsiti jedhi amma wanni akkana siin jedhaniif anin beekaa ilmaan tanteettu babbareedee ilmaan tantee maashaallaa guddatti haganaan geetti. Wallaahi dhuguma wallaahi maashaallaa hin jettu Oromoo. Wallaahi dhuguma. Bar dhuguma dhuguma. Qinaatii dhabar. Kanaaf keenya ijoolleen Oromoon. Rabbi si badhaase habibti amma rabbi si haa badhaasu.
ربي الموديني ربي سي غديب ربي سي عامل كيس والله والله انا باين انت اللي تبيت بالبل دي موت اللي انا قلت دي بلوك اللي دي كذا دولتي الكان في دي دي ملكان لا اله الا الله دي سيفو كذا استغفر والله برا ما اننا تجربه بقوله لك اسمك ما نتوني بقوله لك اني نتوني بقوك يا ديني بو ايه والله دولتي اللي كان في ذات دي ملكان كسره فدولا نتي دولتي اتشون عربا متي كبجا دبيتي ننتي طولا نبيتني اسين مو اتلي انسو بسي الموشن دي سي دي يو دولتي سين جتي اسين مو دو كو يو دي سي دولو ما اوكي را دي انك اللي فتفتر اي سين بر نمني ولي را يسي تقول ابا مو دام بلا اتي حالا حالا كل حالي اتي حالا كل حالي الا حالا كل حالي هذا سيفا هذا عشاني ati kalas wan namni si kata bukan itu mukol fi tu mambra dabri male sabu bang kele woni jadi ni ilmu kan ke insyaallah bak ilmu nama ge tu gahu taujra kana visit hina fanjeri kan ning ko manto takasi kan ning rallen ka tini sammu tan te firi godi jolle tan te yo e wan timbi tu an afaza maro kan ni yorab de gabbay oromo tan de boy haga ilman kan ke bak gaud male ha ati galte tini alhamdulillah kara fayya isiti kara irade ha kada tufi tamale da ban kabu tarani kanin wallahi kara me tare dan dubanna worre akai sinjeru worra gali ti biyet shara gubade mi kara du sinjeru le hinda gai ha oso santibi takatti si hinkenni ne tu ko manti barre sa akai sinjeru sammu kan ke si je ko fako hide si gale worra hina fa mulli ku kutte kanin irran kaatini adi gemi san inshallah karora itilali kabaddu video si wajjanda nu le di si gona warre azala jur warre namne dibba ko nay hun goto wallahi namas jalatu sijalata ay dufani anam masigale wan ilman tan te jalatu wan sigale abba warasi sin jalatu dufe ba namne goto warre dufe ko ne lesan ma dufe wallahi bek nagal ati jar suma bare da kan ke san e gaddu ishi akuma isa bicca sijalam fudan e gaddu warre warre kan goda to warre jar sa ke kopaye fudan hatu da jar ke ke sara gabbo biya khana ke sajir kundi sani worre nake kanu dubarti biya khana ke sajir tumale worre biya alajran kundi sani tumu jalatani ko bajana afqabu sanifu mata kanatim to kofa khadatu nanjete ilkanke dulatti ko konsi chare ilmanke sabiya ko ugaliti baranda ra kadatu ma online ratti kadatta nanjete yo kadatte le ilmo kiyam jese kadatte isi jar sa sala furachu heddi isi jar sa heddi jar sa heddi jar sa heddi jar sa heddi isma amani masri qabi bada wasla titi tan la la jar si kan kele namagari namagari namasigale otowa oso dura oso oso na madura sigate de muta e jolle tan tesa erratu sigate de wallahi jar sikan ke hedduding ke sifadani dama gare da no barakati simbe micha barakati wallahi saati si jammar ala la la ni kana modira la la nu me kayon ke nyawana kasi oso ntane na ban video jar sak yela le worab balka bo mata kana tim fakat maknatum itigalti arre afan worabe saati jedan e sayude mujar sikiya natti gargar bo ulendan daw na disu ulendan daw mali fi ani hada ilmani sawante santo fi saati bakantane ofda be male nan mikaminu yote hada ilmani sa durani hinga tuje chu fakenya sini himujra si jamarini na makana tinde miti wan fedelle ogo de mana tin faka ilman ki kami guddi fa da ilmon ki yamanya ti mal luidi borbakka kamittin kufa ilmangi yamana kami galcha barumsa kami baratti nyata kami nyati akamitti paye ofkunun sa damale jarsi ki yesa deme mal gode enyu jarsa ye jala deme mal jalate gon kuma wana kasi hiyadu maknatun kun wan intane beite nammi zore zore esa yo dage jarti dum ofitti gala nama brati jeda jiraichu jarti dura ka baja kamti akasi wani sinin jedun gabu nda worras khesa jiranu jechu ki yolu magalatu worone akasi narabsan
Waan warra kanaa si maddi jiran ittiin ilaalin gara akkasii balbala kee safara kee jiran sadi diin jara sana. Calluma ilaan akka nama nama waan gaarii si barreessetti kolfi bira darbeeti. Yowwas calluma jedhu jarri nuyyuu nuti uffattee jedhaniitu dhiisee bira darbeetu beekta miti. Kanaafuuti. Ana jarri barreessan itti kolfii darbe. Warri nama hinaafu kun bar badeen dhufu warri nama hinaafu kun barri majalaa ka'aa dhufa bar ollama dhufa tokkoffaa kam ollaa kamasi beeku kana hinaafa badeen dhufu. Haatoche tumarsi. Haatoche kairoo tumarte. Yaa gufuus na sogoraan dhufanii. Sini gale anille yo abba mana kiya je yo wala kasi go amma ta kana ti fakata bello e tu kise fusi sane oso ni he ya mama ta e jarti bra fude chu wala ibilla e wala ilmu makiya saati kana ke zo numma na dibu ilmu kiya gamma chi su ilmu kiya rabbi si fa gudde so wallahi lazim salaam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bisifa guddisa shiram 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 man kan kesiya guddisa in guddatti nagajistani fayada ilmo firatti modullo munu majru da mali modullom te mal ma sina magar jamati se kana mitati kolfet ela kum hadd kolfet fadna jar wasit barresen wati Bode malsin jedhu seen jira polisii suufi bar wanni micayyoon tun haa dubbattu mee micayyoon amma dubbachuu hedduu tun haa dubbattu isii carraa kenna. Ayyaayye dubbattu. Salaamu alaikum. Salaamu rahmatullahi wa barakatuh. Jiru. Nagaami abboon maanarra calleessa saana minarra duulu nagattee bar. Maamiya siin ganne wallaahi billaahinuma jira. Silaasi kimboosi dadhabee jira gisee maraa yaada isaanii haasaa isaanii kan dhageen garuu gaara callistuu natti illee hin qabdu siifis dhugaadha. Akkamiin jedhes. Warri argachaa dhalisii seensi ta'ee. Kana callistuun illee hin qabdu nuti callisti jala maal jedhee oofti masiin kenna natti illee kana callistuun hin qabdu yoo tuttuqanii tumaan waan argan namatti kaasanii. Yoo oofti ittiin jedha sareetti inshaallaa rabbitti biraa jiraatu. Ifarraa dhiisi dubbisaa. Mana maal keenyatu nama qeeqa barsiin koo. Teenti hundi keessa nu galatooma wajjin. Bakka haadha shaneen namoota ergatee fi carraa ankee jalaa gabbaa nama ergate galchi. Akkasii bakka inshaallaa jajjabaadhu rabbiin fayyaallee siillee haa kennu daa'imman tanteellee fayyaa haa kennu. Geemii san bakka itti yaadii akkasi qabadhu bakka sii hojjannaa viidiyoo nullee turtii gaarii keessa jiraadha. Ayyee na galatoo hundi isaa kun mul'ateera. Thank you Bruko. Ayyee. Haadha shanee. Siifu. Wayyee haadha koo. Wayyee na ta'u. Ani siifu natti tolaa yoo haadha shanee. Inna akkuma abdiin jedhee jecha namaa rankaatiniiti. Ati geemii sanitti yaadii geemii san si wajji jirra si bira jirra viidiyoo si wajjanna ati geemii san qabadhu achi fageessiniiti. Mubaarak qanii duraa gaafa inni liivii seenee ji'a shanaffaa qabnaaf jedhe san wallahi dhugaa seenee baay'ee itti gammanne. Inna achuma booda immoo geemii nama meeqaatu gaggeeffame gas siyaasa jechuudha. Kanaaf hin sodaatini of naannoo jedhee of jabeessiti geemii nama tokko wajji qabadhuuti wajji jirraati. Ayyee bareedduu ta'uu danda'a. Jecha namaa ammoo ilaaliin koomentii numaa ilaaliin hin dubbisi wallahi. Warri koomentii namaa barreessu warra ilmoo sanuu dhalee hin qabneedha mataa isaaniitiin. Warra nama biraatii kennaa atin koowwannaa sana jedhu geemii sanirratti qophaa'iitiin. Nama taphattuu wajji ilaaliitiin nama tokko wajji qabadhu inshaallah. Haa inshaallah ayyee galatoo. Wallaahi ati utubati waan jirre barreessan kana kolfitee dabarfatte wallaahi jirre nuyyuu dadhabanii bakka haaraan jirtu kolfitii isaanii deemu beektu miti ati immoo kana bakka hin kennu warri galii baarandaa taa'ee biyyaa kadhusiin jedhe warra. Asumattuu nama jara gargaaru dhabeedha. Maja jarri rakkataadha jedhamtu mataa jaraattuu isa kan ofiisitti maaroo jarri.
bakkan kenninif ijoolleen kee har'a jechuun. Waalaikumsalaam warahmatullahi wabarakatuh.